barbaanne jechuudha. Evidensiin baay'ee guddaatu barbaachisa qaama namicha kanatti muruudha. Ega maaliga mootummaan egaa waan baay'ee egaa godheera miti amma yoonaatti egaa baruudha. Namootaaf immoo footograafiin jira egaa suuraan ishee isheen abbiitti taate. Iddoo isheen miidhamtee jirtu wayii kan footoo agarsiisu. Jira. Isa garuu salphaatti photoshoppiidha jedhanii falmachuu danda'u. Photoshop yoo ta'e yoo dhugaan sabuu danda'a maal teknooloojiin har'a akkasitti wanta photoshoppii ta'e wanta create namni godhee fi wanta originaalii karaa baay'eetti find out gochuu danda'a mangistiin mootummaan teknooloojii biyyatti yeroo teknooloojii keessa jirra yoo photoshoppii jedhanii yaadanis. Dhugaadhaan immoo. Kanaaf egaa amma egaa harka koortii jira koortichi egaa wanta inni decisionii godhugaan dhageenya boru jedhameera miti. I don't think namichi kun harka isaatiin miidhaa irraan ga'uu keessumaa miidhaa jechaadhaan ishee ga'uu harka isaatiin irraan ga'uunsa amma evidensiin hin argamnetti I don't think isatti wanti murtaa'aa waan jiru natti fakkaatu because even amma fakkeenyaaf abusii godhamu emotionally abusii godhamteetti ta'uu danda'a even harkuma isaa yoo ittiin buusne ta'eyyuu namni emotionally abused godhamee sadarkaa of ajjeesuu irra ga'uu danda'a. Lammaffaa immoo miidhaan harkaanis irra ga'ee immoo akkuma kana obsuu dadhabuudhaan miidhaa ofirraan ga'uu dandeessi ta'uu danda'a. Even immoo isumatiyyuu achi miidhaa irraan ga'ee iyyuu modootes ta'uu danda'a garuu evidensiin hin jiru taanaan I don't think. Garuu koo yeroo namni tokko hojjeesuu barbaadu laayifii isaarratti pilaanii hin godhu. Isheen garuu guyyaa sanaa torban sanaa fiichar isheedhaaf pilaanii gochaa turte. Akka isheen sammuu ishee jijjiirtee of ajjeestu within 3 hours sa'aatii sadii duwwaa ture. Isheen nama nagaadha nama hojii isaa hojjetatee buluudha. She's educated. She's a successful woman. Daqiiqa sa'aatii sadii gidduutti as a human akkuma yoo laalte sa'aatiin sadii du'a irraan geessisu decisionii du'aan fiddu. Maaliifi guyyaa footoo kaa oolte warra ollaasheedhaaf keekii isatti footoo kaa oolte isheen sheerii gooteetti obboleessi ishee wajjin waa'ee biizinasii pilaanii sa'aatii 12 irratti 12 AM irratti wajjin haasofteetti. Anin isheen kan duute jedhame 3 or 4 in the morning gida. Kanaaf sa'aatiin sadii decisionii kanaa hin gochisiisuuni. Kanaaf egaa dhugaasaa waaqayyoo fi egaa harka koortiitti kennite kan hin eerranu. Evidensiin immoo hin jiru isheen dhukkubsachaa turte kan jedhu. Namni of ajjeesuu barbaadu koo calluma jedhee miti pilaanii godheetudha kan inni of ajjeesu malee namni of ajjeesu suusaayidii namni yaadu calluma jedhee ammuma ka'ee ammuma wanta decisionii godhee suusaayidii godhuun qabu. Yaadni keessarriidha keessumaa sa'aatii sadii gidduutti yaada ishee jijjiirte naannoo Shikaan biiduudha. Kanaaf sa'aatiin sadii isheen duriin gooti taanaan durtuu ta'ee footoogiraafii kaatee hiriyoota ollaa isheedhaaf keekii ishee sheerii gootee biizines fiichar biizines pilaanii warra ishee buleessi. Karaa waan biraas haa ta'u evidensii biraas irratti qabatee haa ta'u garuu kontiroolii godheenyaa akka inni ture nan amana. So maybe isheen text isheen ጓደኛ ishee wajjin gochaa turte yoo argiteetti yeroo dheeraa dura akka
jireenya baay'eetti jireenyina maybe inni kontroolii jala galtee namni abdii kutata si galee garuu yeroo kana immoo namatti baay'ee dhiyaatutti himata malee keessumaa faamilii obbolootatti himatu sooshaal miidiyaa irratti bee waan akkasii himatu namni jireenya taddaa'eera jedhee namtitti wanta ta'a ture beenu garuu wanti nun jechuu dandeenyu namichuma michichuma baasisuudha amma danda'ametti wanta inni beeku wanta evidensiin kaameeraadhaan qabame hin jiru so evidensiin jiru yoo jiraate wanta irra barraati faamilii itti baatu naaf miidhagate isuma duukaa bu'uudha inni yaada. arbade kan jauh bulan arbade kan jauh Helen Malta zabda mucha asair like information in food do hai information in barbade ya ko maurat ይቻላል ሜሴጅ አሁን የገባው ልጅ ምን ታዘብሽ ይላል ሜሴጅ ኑቲ ሙሉ ፈ ሜሴጅ ምንድነው there is no evidence ጀቻጅራ እንደዛ አለ እንዴ እና ያ እንደሱ ነው ከዚህ ላይ አይዘው ማለት ነው በቃ እንደዚህ አይነት ሰው አሁን ሴሌብሬት ሲያደርግ ይታየኛል አሁን በነፃ ሲለቀቅ ይሄ እንትን ናቸው ገብቶሻል ነው በነፃ ቢለቀቅ እንዴት ተለቀቀ ሚል ሰው ነው ኤክስፔክት ማድረገው በእውነተኛው መንገድ እንዴት ይለቀቃል ሚል ምክንያቱም በቂ ነው ስለብዬ ስለማስብ የታየው ነገር ነው እነዚህ ደግሞ ምንድነው በቃ ሳይድ አድርገው ቆመዋል ብዬ ነው ማስበው መሀል ላይ የሚቆሙ አይደለም መሀል ላይ መቆም ማለት አትሊስት አቢዩድ የተደረገችበትን ነገር የሚታየው እነሱ እንደው ያን ያህል ዲፕ ኢንቨስቲጌሽን የማይጠይቀውን ነገር አቢዩዝ ተደርጋለች የመግደል ሙከራ ተደርጎባታል ይሄ ነገር ደግሞ ለክስ ያበቃል ማለት መሀል ላይ መቆም ነው ወይዘው አዎ እሱ ይሄ ሰውዬ አሁን የመጣው ሰውዬ ጀስት በቃ ሰዎች ምን ይላሉ የሚለውን አይ ቲንክ ለማወቅ ነው የመጣው አዎ ከሌላ ነገር ሳይሆን ጀስት ለዛ ነው ያለው ሜሴጅ ደግሞ ነግሮን ነው የሄደው አልሰማሁትም እኔ እንኳን ሜሴጁ ኤቪደንስ ስፓይኖር ኤቪደንስ የለም ሊለቀቅ you know it's like you talk about evidence why evidence ያሳይ በአማርኛ ንገረት okay ስለ ኤቪደንስ ነው ኤቪደንስ ከሌለ ነው ያለው እኔ ደግሞ ሰውነቷ የሞተው ሰውነቷ ራሱ አዘ ኤቪደንስ እኮ ሊናገር ይችላል አይደለ ምክንያቱም የሞተችበት ሰዓት ይታወቃል ከዛ ወድቃ ነው ወይ አንገቷ ላይ ታንቃ ነው ወይ የሆነ ነገር ሲታነቅም እኮ ያስታውቃል አይደል እንዴ ሰው ሲታነቅ በሆነ ነገር ታፍኖም ሲሞት በትራስም በመናምን የሆነ ነገር ተመታም ሰውነት ይናገራል አይደለ ያም እኮ ኤቪደንስ ነው ሌላ ነገር አያስፈልግም ኤቪደንስስ ባይኖር ነው ያለኝ እኮ ኤቪደንስ ከሌለስ እና አቢዩዝ ልትደረግ ትችላለች ያ ኢሞሽናሊ you know it's like ሊናገር የፈለገው ነገር ያው ደስ ሜሴጁ ያ ነው ለኔ ያ እንግዲህ ህይወት አልፋ መረጃ የለም ሲባል ይገርማል ህይወት ቢኖርማ አሁን ህይወቷን ኖራ የመግደል ሙከራ ሞከረብኝ ብትል በቃ ውሸት ነው የሚሉት ሞት ያላመኑ እንግዲህ ህይወቷ የለም ይችላል ህይወቷ የለም አዎ ግን ተመርምሯል አይደለ ሬሳ ተመርምሯል አይደለ አዎ ያ ግን ያሁን ባለው አካሄዳቸው ማለት ነው ከመጀመሪያው ጀምሮ ባለው ነገር በትክክል የሬሳ ምርመራውም ገብቷል ብዬ አላምንም ማለት በቃ አሁን ፊልም አደርገው ምንድነው ኤቭሪቲንግ
ሀይድ እንዲደረግ ኮላብሬት አድርገው እየሰሩ ነው ፊልም አረገው። ለምን አንደኛ መጠየቅ ያለባቸውም ሳይጠየቁ ሲቀሩ ይሄን ያህል ክፍተት ሲፈጠር ያው አስክሬን ምርመራው ቀነቀጠሮ እየተሰጠ ለምንድነው ቀነቀጠሮ ያን ያህል የረዘመው? ለምን ዶክተሮች የሉም ተባሉ? ሞዲፋይ ሊደረግ ነው ወይ ይቀያለን? ምክንያቱም ሰማው ምንም ይሄ ነገር ያን ያህል ይሄን ያህል የሚያስጠብቅ ነገር አልነበረም። የአስክሬን ምርመራው ራሱ ከ3 ቀጠሮ በላይ ነው ሄደው ውጤት ለማምጣት ነው። 4 ቀጠሮ ከ4 ቀጠሮ በኋላ ነው ገብቷል የተባለው። ምን ማለት ነው? ይሄን ያህል እኮ መቆየት የሚያውቁት አለ እኮ ያ ጀስት ይሄ እንትን እኮ ነው። ያን ያህል እንትን የሚል ነገር አይደለም። ጊዜ የሚወስድ አይደለም። ላብራቶሪ የሚወስዱት ነገር ፍሉድ የሚወስዱት ነገር አለ። ኤክስተርናል ኢንተርናል አለ። ግን አስክሬኗ ሲወጣ that's all ከዛ ሲወጣ that's all ሜቢ በፓናል ይሄ ምንድነው የተገነዘብኩት? አሁን የህግ አማካሪ ይሰማከር የዴዝ ሴንቴንስ ከህክምና ጋር በተያያዘ ከፎረንሲክ ሪዛልት ጋር በተያያዘ የሚጽፉትን መረጃ በፓናል በግሩፕ ነው የሚጽፉት ሐኪሞች። ኦኬ ያ እንደዛ ነው የሚሰሩት። ግን just የአስክሬን ከወጣ በኋላ ኦልሬዲ ውጤቱ እዛው ሴት ይደረጋል። ላብራቶሪ የሚሄደው አለ። አሁን ዩሪን ብለድ ምናምን ያሉ ኢንኬዝ መድኃኒት ወስዳለች ከተባለ ብለድ ውስጥ ነው ቼክ የሚደረገው። ድራግ ወስዳለች ወይ መድኃኒት ስትወስድ ነበረ ዩሪን ቼክ inni baro setup godhate ture sun ture jira erga seta erga qophaa'e akkasitti kara Zimbaabeetti deemee jira. Zimbaabeeyyuu yoo dhaqu akkuma lafaadha ka'eeti miti kan deemu eessuma isaadha ambaasaaddara godhe Zimbaabeetti. So eessumni isaadha manni qophaa'ee jira. Qabeenya achitti qoratee jira. Mangistuu Hayilamaariyaam lafa qonnaa qaba. Iddoo jireenyaa bitatee jira. Ijoolleen isaa already achi jiraachuu jalqabanii jiru. akkasitti biyyarraa kutee deemee filuman ga'e. So haadha isaattu biyya sammoo akkamiin achi galuu danda'e? Sanyii achirraa qabamu so nama walaayitaa ta'e akkamiin achi galuu danda'e? Eenyuun? Mangeen maaliif Zimbaabuwee filate? Bara Zimbaabuween bilisa baatu Mangistuu Hayilamaariyaam biyya Zimbaabuwee tana akka isaan bilisa ba'an waraanaan isaan gargaare ture. Gorsaan waraana amma ta'e erguudhaan durumaanuu firummaa walirraa qabanii jechuudha sansanii siigale. Kanumaaf achi dhaqe inni. Awo Jesus Christ, I don't teach. Men am ning kawan jetan tak